Magaalaa Finfinneetti seera karaa seeraan alaatiin manneen gandaa qabamaniitiin turan gadi lakkisiisuun jiraattota magaalichaa rakkoof saaxilamaniif kan dabarfaman ta'u itti aantuun kantiibaa Magaalaa Finfinnee aadde Araadaatti Abeebiin ibsaniiti kan isaan jiran. Bulchiinsa magaalichaatti baatiiwwan darban keessaa kutaa magaalota hunda keessatti sakattuu taasifameen manneen gandaa karaa seeraan alaatiin qabamanii argamuun isaanis ibsamee jira. Guyyaa har'aas bulchiinsa magaalaa Finfinneetti kutaa magaalaa Araadaatti manneen jireenyaa gandaa 139 seeraan ala qabamaniitiin turan ibsameeti kan inni jiru. Haaluma kanaan bulchiinsi magaalichaa manneen seeraan alaa qabamanii jiran namoota harka qalleeyyii fi rakkoo garaagaraatiif saaxilamaniif akka laatamu mul'atu aadde Araadaatti ibsaniiti kan jiran. በከተማችን እየታየ ያለው ህገወጥነት ፍራት አልበኝነት ሴርመለስማ መጋለከኝት ሙለቱን ወለከሲ ዲየነጉያቲ ፎቶ ረከቱ ከነነ ፈናሞ የሮገባባ ከሰት አባቀበኛ ታአኒጅሩ ጥየፈኖ ከኛ ዘልቀባ ከንታስፈኔ ወረረለፋ ሴራን አላ ኢትፈየደመ መነን ወሊኒፊ መነን ሞቱማ አከስረቱ ታይሱላ ጣሪታስፍኔን ቡአጋሪ አርገነር ኩነሞ ህርማና ከሰኔ ሚልካይ ህገወጥነትን ተጠይፋቹ ከህጋዊነት ጎን ባቆሙ ፈጽሞ ሊታሰብ የሚችል ውጤት አልነበረም።